Naa biiftu. Jima. Awoo ati gaafila. Nyaata yaa biiftu si. Awoo maqaan kee kun biiftuu biiftuu sumaan hin jaa gisee hunda silaa gisee hunda uggum takka haara nama jijjiiramte gaariidha yaa. Ana wallee sii adduma nuun beene beeta dubbisan. Har'a miira garaa keessuma jirtu akka dhufu jira beeta. Keessummaa obboleettii tiyya kaama keessummaa akkamii akka obboleettii bartaa mata mee qola harkin qaalii tanaatu yaa dhufu jira beeta. Ati illee tottolfadhuuti akka gartee laal. Jaartiin obboleessi jaanii bareeddii jettee akkasiin na faarsitu ta'e. Hayi, ati amma dura maaliif naaf hin hirmine hoo arra naa himta? Maal taateeti? Way, surprise si godhu yeetii bar maal taate yaa giftiiti. Baraan tiyyumaafuu bara kuma isin magaalaan asii natti malee bar bituu tiyyumaa warra bisu godhu. Waan dhageechuun akkati waan dhageesseetii bara. Tokkumaa minaa Ni rifadhee yookaan akkamitti dhufu jirti? Samaa rifatta, anuu rifanneeti maal rifattaa miti uumama sirraa eegamu goota. Nu qophaa'ee dhufne reesii. Yoo isaan qabu yoo gaafa kee tokkicha gurguree irraa qabanne malee mee yoo malee kami hayaa. Kun daabaa mitiiti. Lubbuu namaatu nama ni baasanii dachii biyyarraa gurgursiisanii nama meeqaatu waa meeqa ta'u jira. Kanaaf maa rakkoon qabaatiin. Abshir homaa rakkoon qabuuti amma ala Wanta ala. fayyaadina ganaa si cinaa jira. Yaa hokkanaa bariyyaa waan jira dhufa ormi isaa dheeressu. Amma inni wani siima. Gizee isin dhufte laal. Amma isin dhufu jirti miti. Akka gaafa dura ol fuula isin yaaddi tamti. Tottolfattee barraan urgaan jirtu beekatu magaalaa kana guutuu kan goote beekatu. Maal jette isa? Na qaanfachiistee hoo? Akkas jirtee isa? Bar mee banni iftaa bar akka gartee maashoo gartee jimatti ibsanii bara akkasitti akka jimaanni ifaa bargisii ifaa bareedatti ibsa. Nama dhaga'e kaamee. Bara silaa gaafaan dursi fuudhu sanfaa silaa obboleetti arraa miti gaaf silaa gaaf san dhufte. Yaa silaa na faarsiti ganda hundi itti himti arrallee akka na himtu kaa. Akka abbaan hundi itti himtu kaa yaa. Saabban hundi akka itti himtu arrallee kan itti tottolche kaamee naa siin jee. Akka maashoo gartee laal makka madiinaa kan jirtu sanitti mee kan itti yaa naa ibi kaa naa siin jee. Na ibsi kaa bar. Bar silaa bar yaa sa kaameeraan gaaf sanii sun silaa jiraate arraa jaa. Ee bar dhugaadha. Kaameeraan gaafa sanii sun gurraacha maal goone jetteeti kaa. Wayi rabbi bara ati kaameerumaan gurraacha sun kaa. Bar si tolchaa jettee. Mee dhiisi kaaya biltu sii rabbi nagaa naaf duuti. Mee us silfoonaa bilbilan fakkaatti. Isi awoo kunoo dhuftee marii sii karaa jira laa. Yaa Hussein kana bisa tanya mesej ka manni kaya kana manni kiyya kana. Yaa biiftuu tiimaa ka kana yaa barkunoo tana salaame ka. Telefoona ka salaame ka. Mee sin ziyaara isa akka obboleessi. Kottaa irraa dhukkutu dhukkutu. Dhukkutu dattaa dattaa. Obboleettiin kee tanaa tanaan jette sana. Awoo tana malee yaa. Kaya wantuuti. Nafiisaa teenya akkami biitti nagee qabdaa keessa biitti akkami nagee qabdi. Nagee qabdi bee. Fayyumaa biitti. Fayyaa. Sabi jedhii isii isiin akka gaafadhu kan amma dhufte mucaan tun baara irraa eeti. Utuu isiin akka gaafatu biyya maal ishee barteetti wayi. Akkami dhuftee Maal karaa ta'a kana? isheen? Humaa sin goone namni karaa irratti Waan hin goone. waan takka illee nagarre. Nagarre. Nagee humaan. Maal godha silaa obboleettii Laalumaan gaafadhee Hai. akkami dhuftee haa namni nama gaafatu. Hai obboleessi ibsaa utuu beekanii waa godhan. Akkas taana. Ati ka biraa nagee qabdi. Nagee atis Nagee humaan dhuftee miti. Ee fayyaan hin dhufte. Nagee humaan dhufte biittiinis nagee. Nagee atis Warri fayyaa. gandaatis fayya qaba. Nagee qabu nagee wanni hundi. Wanni hundi nagee haame. Atis fayyaadhaan. Fayyaan qabaanis. Wayii biyya bareedduu jirtan kayaaboo. Humaan jettu dhiisi kaatis ni bartaa bara ammoo haaree siif taatu sagartee suuta suutaan bartaa waan Inni yaadde. bara biyyi teessan ni bareeddi. Biyya Humaan nagee qabani. nagee qaban abbaa. Namuu nagee qaban ijoolleenis obboleeyyan keetis namuu nagee qaban. Nuti fayyaa. Utuu si maalum taate isa? Kan biyya sana cuuraa jiri. Shaayina iddoo naa dhugee si dhiisee utuu sun dhiisee maal taate isa? Wayii afaan goggogaan goggoisu jira mee. Akkami amma kan tokko naguma qaba yaa. Nagee qaba. Abdullaa kan ijoo. Fayyaa jaalala. Ilma gara ijaa sun yaa uuma jira. Kuma jira. Jaartiin tee ni bareeddi. Ni oola. Awwa faarsa kaa yaa obboleettii. Mee obboleessi ittiin si bilbilaati. Manninis ni Ittiin ta'e. Waan akkanaa kan hunda qabdanii. Barsiisaa gaafa yeraan isii fuudhee baasii agartee akka itti bareedu. Ammallee bareeddi. Gaafa isii fuudhee kaa magaalaa sana. Awwa seene seen seen. Eenyu dhufe isaa? Ollaa keenya kanaa si awwa seene. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Awwa kottaa biraa dhiisi. Awwalaan teessuma akka nama Kottaa yaa. Kottaa yaa obboleettii yaa godhuu tarkaanii dhufee yaa haalee akkana. Ajira irratti batsama. Armuu dhufee barsiisu ture yaa tokko. Yaa yaa awwa meelaalee haa warra dhufte yaa. Awa gisee silaa si bisi gisee laa moo wal fakkaatame. Hayi wal fakkaana waan isin. Wallahi si wal waan fakkaatame. Wal fakkaana. Wallahi awa dhisi gaa rabbiin kun lakka akkuma wanni hundi adda addaa. Ummaatii baate gaa isin bara ummaatii akkana jimtuu dha bara. Eegaa mee akkasiiti. Yaa baga nagaa dhufte kaati. Maqaa kiyyillee firoomsa naan jaanii bargaa. Fayyaa nafii sanaan. Wayi nafii isaatiin akkasiiti gaa. An bargaa nama akkami biitti eenyu nagee qabdi? Fayyaa qabdi. An nama gaarii kun obboleessi keetuu na beeka. An bargaa nama biyya irraa dhufe kana magaalaa tan hunda barsiisuun fadhaa bargaa nama gaariidha kun obboleessi kee gaafa dhufa. Dalaga irraa hin dhufe baruu isii meetis. Dalagaa irraa dhufteessa. Baa'oo mindaa baatii takkaa guutuu nu dhorkatanii kaa'oo. Kana fudhati immoo. Hin fudhanne hoo akkumatti hin fiigaa dhufe maal. Ni fudhattaa rakkoo qabu gisee baatiin dhufte fudhatta. Baa'oo nurraa dhiis kana beektaan duraanuu miti yaa fiish. Ni fudhatta. Akka nama nan beeknee godhatiin kaasaa atiis. Siin beekaa bisa boomee fudhatta maallaa kan jetti maali. Na beekta gaawaan duraanuu miti. Konkolaataa siin galme konkolaataa goone fayyime fayyisuu kanas fayyisuu. Yaa mana kiyya haddaar haddaar jettee nu miltaati yaa ah. Haddaaruma haddaaruma kana yoo maal sirraa baasa yaa. Action. Wallaahi billaahi haddaar kana suurraa hin baasu ta'a bakka amma dheebitee. Ah haa taatu. Isa warra maali nagariin obboleettiin ibsaa. Kiyyaan biyyee gurraatti irra uumamee soorree waan biraa fakkaatiin kan ajaa'ibaati wallaahi. Ijumati yaa nama dadhabe garuu namni taarii hojii yoo wallaahi irra hirribuu hin dhufaami mee saayiba kiyya irra obboleettiin tiima qaba namuma taarii godhu kijaan kana hayi. Yoo namni akkam taarii godhu kijaa akkasitti. Hello. Yaa sabboonaa dhaggeeffadhu haakinii siin jee. Aboona dhaggeeffadhu wallaahi muciyyoo warra ibsaa dhufte taarii dhuftee obboleettii isaa jechuudha. Foon foon irra na haa baasu muciyyoon ni bareedaa jettee dachii lafa qabattee na haa dhiittu siif kadha dhaggeeffadhu. Fuula keetti irra na haa maxxansu muciyyoon bareedina waan ajaa'ibaa fakkaatti. Ammoo gaatii jaana dheeratte haati gaafa achi dheeti duuba miila afran kee dugdarra si feetiin si gaggeessu ta'a siimeen. Ee an jala mureetiin jira isiin tiyyaa jala sarareen duru waan irra baasniif guutuu isaanii ni kabalaaban. Manni kiyya kanaan daara baasa koo itti tartagamee narra dhiiseeti kalaas. Wayii huccuu alaabaa biyya sana uffatanii. Sii taatee huccuu moota biroo teessii kan. Wayii akkatti bareeddu. Ni bareeddii miti. Bara biyya teenyatti uffachuu miti yoonii fi sirriitti Sii taatee silaa moota biroo teessii kan. Wayii naa taatee akka bareeddi. Wallaahi. Akkas taate. Amma obboleessa bira deemu. Yalla habibi kalaas jira geetti. Uff ah wayi rahaan xiqqoo qabdu duraanuu miti ah. Yaa Rabbii isaa teenya barga. Amma naan obboleessi itti bilbilta itti himta bilbiltu guyyaa isaan. Obboleessi jaartee kana kana qabata ibsaa. Telefoona xiqqaa tokkoon sii bitee bara qaanii gartee guddaa sii bituu kaa. Akkasuma xiqqaa kana fayyadamta sii galee. Kan hunda ittiin bilbilta laal obboleessi ittiin sii naqa maallaqa ittiin bilbiltee waan ta'uu Oromoo lafa. Bareedaadhaa bara. Bakka akkam. Kunoo bara biiftuun akka ta'e bitii biraan jettee bara otoo naannoo jaallatee na yaadachiiftee bara yaa jaallattii sun. Amma nama nagaa yaaddi yaaddi yaa. Warra durumni ishee na dheeressu. Ayamee kabaddaa gaasa waayee afooshaa takkaan qaba nama biraan dhaqaati ni dhufaa obboleessa kee kana hojii haasee tattawadhu waa'ee biyyaa irraa haasawaa. Afooshaa balaa sanii siyaam yaa. Ee afooshaa sanii. Awwaatu obboleettii jirtuu yaa moo yaa. Hin turin kaa'e. Dafii kootu. Ayaa kaa obboleettii mana dhiiftee moo. Hin turin. Har'a wanni as taa'u takka illee hin galle. Namitiin biyyaa kanaas manarraa ari'ee baasuun qabu yoo san manarraa. Takkaa dhalaan taariiba turte guyyaa taariiba dhufte guyyaa lama na dabartee hin beektu. Okay amma ani isuma tana godhadhee nyaachuun qabaa dhiisuun qabu isii tana bas harkachuun qabu. Haa ibsa. Haa taaziyaan deemi haa ibsa. Maal taate hoo? Taaziyumaan deemi Hoo taaziyaan- omee kee haa Haa taaziyaan nyuu haa. Akkamitti dila kana teessee haa? Ta'e miti haa. Taaziyumaan hundeen isii kan dhumeeti wallaahi laazim dhageenya wata qilleeti haa. Waan dhageenya kaa dhageenya ni maali kaa maaltu fide haa eenyutti haa. Awoo sun boo karaa imimmaan akka nama ispaltii baasii nan agartu jiruun jiru. Eenyutti haa. Hin dhageenyee jiimee dachiin tun naannaa jettu hin dhageenye Yaa waan jiimee. dhageenya haa fuula gatirnaa naa maxxansu. Baharni beektaa yaa ijoolleen gandaa hundi bishaan waraabuu jirti mana sii booda miti. Yaa nu kaas kaas mana deemna yaa Yaa si hamma dhagee kanaan dhaqoche. Bara Yaa kana maal dhagee baay'ee miti. maaluma eeguu jirta mee qoqqaa hin geessaa Haa waati. bar waan biratti hin jira bar yaa. Akkanumatti hin taatuus. Akkanumatti hin deemaa haa baharii du'ee. Yaa akkanallee. Haa baharii du'ee maal taate hoo. Waan hundi Mijiyyoo hoo dhiistee. Haa ta'e sun itti dhuftiiti. Biiftuun isin dhuftiiti taa yaa sabiyyaa teenyatiis yaa. Haa ta'e sun yoo ulaa sii dhuftu malee. Baharii du'een. Yaa hojii nyaachaan bahar jee nama ajjeese yaa kun miti. Hojii mataa nyaachuu barbaadee. Yaa ummaatii alhamdulillah nagayaan hin dhufee bar. Afaan Arabaa baradhe heewaa faja'an haaya jechuudha. Ee, jaartii obboleessaa miskiina takka fuudhe obboleessi kiyya silaa agarte yaaboo. Nama nagiyaa kana ta'e silaa agarte. Eenyu? Aanaa bara. Aanaa mucaa taaziyaa geessitiin dhufee ati nagee qabdaami. Nagiyaa. Obboleessi kiyyoo. Maa turte jaanii ka achi yoonnoolii jiru jiranii. Ati yoo duba? Xiqqoo jidduu ta'ee namaan dhufe bakka nagee maal irra deebiin. Ati maali nagee qabda haati? Fayyaan qaba. Duba taaziyaa wajjuman teessanii. Wajji teenyeeti karaa dhalaa biyya sanatti kophaan dhiisaniiti deemnee biyya mana taa'e jenneeti. Sumas erge. Yaa bar biyya kanatti nagee dhufa. Dhalaan gizee biyyarraa dhuftee bar nama nagayaa bira dheetee. Asumaa manas teessanii maal si godhu turan hanqaata silaa magaalaa keessa waan babbareedduu shukkaraa fi deemaa fi dhadhaa cufas nyaachisee. Ammas biyya tanatti ni beektaa? Nama kunoo manas teessanii tuma gaafa ati heeruma geesse gabaree ittiin keekisaa kun guutuu laal kakatu kana. Lakkee keessan qaba. Si fidanii tuma akkuma galaanni qoree faa fuudhee kararraa kutuun akkasumas si kuta fa'a. Mana obboleessa kiyyaa wanni hundi ni jirti. Sa dhaggeeffadhu fa'a. Akkuma nama si mana garree yeroo siin jaa warreen keessan guutuun barbaachisna gara. Nama nagayaa nama waa hunda beeku nama dalagataa akka kiyyaa kana faa bira yoo dheeytee wajjiin magaalaa si barsiisee afaan si barsiisee waa hunda namni akkasitti kee waa hunda barateeti safaa taate. Way firaashattuu lubbuu guraarte. Guraarte birraa. Itti guraarte wallaahi biyya teessa wanni kanaan jirru way maali gurbaan taatu gaafannaan obboleessi kee tujjaarra hundaa miti biyyatti ati dhuftu kun firaasha cinqii itti buute waan gattaa irraa dura. Way Akii dhiyaa. Gurbaan kun kun jiru nuti akkamii jawaa gurbaan kun gurbaan balaa kun. An nama jabaa nama dalagatu nama iftee deemu jechuudha. Nama hin ta'u waan dhageeffadhu. Saniifuu ati na dhiyaattee wajjin maal bakka waa hunda waan jiru guutuu akka gaa akka ilillii tanaatti si dura lafa kaayeen si jee waa hunda waan jiru hunda. Loon tanaaf inni bakara ajjeesee dhufe as naa ta'e sirraan dalagaa dhaabbadhu. Ilillii tanaatti fuudhee si dura kaayeen si jee bara. Maal na dura keessa? Warri biyya irraa beekun duraan dhugaa nama sa'u dhaggeeffadhu. Meeqaa tujjaareen irraa tujjaaree biyya galee. Simoo. Ati ella. Ibsaa dhuftee kottu. Wanni bakara ajjeeftee belaaloo ati. Ibsaa. Ibsaa ibsaa.